Gooftaatu ol qabe godoo keenya jidduu barcumanuuf dhaabee hoomaa diinaa gidduu warri diina keenyaa karaa nagaa didduu qomaaf duddatti baatteeti boojuu keenya kan fidduu utuu mattamaf shaalome bofti dhagaan iddoo ameen jedha. Yesuus hangafa nagaa kan saa ta'uu koof baga marrataasa sanyii abbaa kootii fixuu fadhaa kuufate sana gooftaa baksee kagagaa qoosaa miti sanyiin koo qooqaan fannoorraa argame dhiigatutti xuruure lubbuututti darbame qubasaa itti buusee eenyullee hin of kalu aangoo da'oo godhatee jabaan nu tuqeen galu sanyii abbaa koo oolchuuf lola cimaa baname kan obsa fixachiisu wal'aansootu qabame addunyaa kana oolchuuf barruu mismaarri ure cinaachi waraaname wabiif rarra'ee ture leenca awwaala diige du'atu isa dadhabe arfii du'atu cabe amen. Hallelujah. Wabii qaba sanyiin koo wabii lubbuu kenneefi wayyoo jedhee wawwaadha nama kanan beekneefi qomoon koo malkaa ce'ee bu'ee bayee akka latu qacceen koo booree fuudhuuf xiiqiidhaan kan nalatu maanni maqaa waa beekaa maanni maqaan xonqaayi maanni guddaan tolfatu kan qullaa gangalattu Yesuustu dhiigaan bite sanyii kootti hin taphattu. Maqaa sagalladhee qumbii fixaana aarsee qomoo qomoon wal yaamee guyyaan itti xinnaannaan halkan guutuu yoo qaame waa beekaa tokkoon qaban isa dursee na waame ayyaana zarii hedu haleluuyaa ayyaana zarii hedu Yesuus fonqolchee haamee dhagaa dhaggeeffadhaa gooftaan naamsanaa dhaame caattoosa ta'u qaalluu tokko sodaattee bari mi'a ishee manaa guurii dhaqi abiddattari jawween ishee adhaan qabu marrataan ishee sanuma jiraadhu birraa malee wabiin kan kee anumaa naan jedhe Yesuus. Ergaan kana dhaga'e wajab jedhee basha'ee ergara marka lagaa dullaa mataa na dha'e tokko lamaan lakkaa'ee gatii koo naa deebisee badaa jooreen rakkanne waan xinnoon na eebbise waan mataa koorraa cabe mataa uumamaarraas cabsee an sodaa tokko malee mootummaa Yesuus labse. Maal ta'e seexanni yemmutti hololu yemmutti na lolu maal godhaa miicama erga Yesuus jedhee jiraachuun koof jiraachuun kee dirqama. Jiruuf jireenya koof murteessaa Waaqayyo bulchaa mudaa hin qabne qaqqajeelchaa kaayyoo mootii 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 hundarratti mootii waan kalaqeen faarfama gootii. Kalaqaa kalaqatti qabu muuxannoo waan hin jirrerraa waan jiru kan hojjetu gooftaa qabu hubannoo ta'i jedhee taasisee dhoqqee dhannoonee nama callabboo calaa godhe waaraajii raajoo lama dacheen oomisha laattuuf galaanarraa dachaasee halkaniin halkan jedhee guyyaa maqaa moggaasee bokkaa waaqarraa roobsee biqiloota obaasee gurratti jedhee asaasee garaa koo bashaasise kana kaafiroota ko dubbiin na gammachiise kana seexanni ka'ee roorroo isaanatti bana kan Yesuus wabii darbeef tokko sabboonaan ana. Hallelujah. Maalo hallelujaa sana yeroo jedhan qomarraa gannama bu'a halleluyaan jettanii isinii hallelujaa. Lafarraa dachaa dhibba gubbasii jiruu tolaa milkaa karaa lamaa abbaa loottoof tombolaa gurbaa inshuurdi ta'e abbaa paaspoortii lamaa ambaasaadarri waaqaa akkamittiin gatama. Asii taanaan hin tole ta'uu diddu gubbana kana taa'inaan jettuu kanan gadi qubbana baallee baaseen barrisa biyyootan qaxxaamura qilxuu cobaan nu dhoore Waaqayyo nurraa mura. Qabannaa qabaaf tolee hirkoo barri hin jissine Yesuus gola dukkanaatti lixee shaa irraa godhe gola silaa teekinooloojiin ammaa hin ibsine. Anuu duraa isaan beeku mana isaattan shaakalee ergan isatti amanee wanti baay'een naa galee soogiddaan na sukkuumeedhaan nama koo mi'eessee haleluuyaa. Dirree irratti nan bifne goolii koo naa milkeessee wallaalota dubbii barsiise. Lafa nu qabachiise hidda nu yaafachiise ambasha'een jiraadha yaaddoo malee boqodhe wanta Kiristoos qabu ergan kan koo godhadhe bilchaataan harkaa qabu akka abbaa biyyaatti isan na dubbachiisa jeneraalli koo Yesuus gufuu seexanni keesse jalaan ga'ee sesseqeena duraa bubuqqisa lola alanaa keessa gooftaa macaatu jira Goliyaadarraan galu biyyoosa simachiisa.
raayyaa waraana keenyaa maca waaqaaf lafaati harkisaa namaa miti nuyi dibataan dhumne warri harkisaan file harka turraa kuffisa. Ameen. Geejjiba lafa onaa Yesuus tunaa kaffalee shira diinni koo shire tokko lamaan falfalee kakuu qolataa qabna mul'ata isa bilchaataa dhoksaa gadi falfalu wanta nurratti ta'eef tokko lamaan lakkaa'ee gatii ishee kan kaffalu dibaadhan nansaa caalaa isa dubbii bilcheessu qabaa qeerransaa caalaa waan qabe bittinneessu mul'atan shawwadamne jabaa akka hadiidaa qara akka qarabaa kareef libuu fonqolchee jecha haasaa arrabaa addaanyiidhaan beekamaa aggaammatee hin nabu shomboqqoo hin seenaa goota leencii Yihuudaa itti hirkannaan hin cabu. Dhaamsi seexanaa soba Yesuus tumura coba maahaaf abbaala coru maaliif nu se'u qobaa leencatti nu darbannaan bayiidha jennee dhanne abiddaaf nu kenninaan tole jennee fudhanne galma abbaa keenyaa dhabnee urufatti baqannee saa'ol maaf nu kurkursa maalumaaf nu nubanne dammaa lollee se'anii damma saganna baasii harkaa nyaannee guddanne. Ameen. Duutii yeessaaf jigi gufuun dhaga'amu sichofumaa jedhan iyyuu ittiin qabamu kaayyoon machaa'ee tan deema tasa booddee koon ilaalu ni tura malee ni urra utuu iji diinaa laalu.